السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد. يا ربنا سكرنا قمجوب يا لماني رحمة ما كيسناني نملك حسي دنيا دين. يا ربنا سكرنا قمجوب يا لماني رحمة ما كان كيتيني نملك حسي دنيا دين. أول بسم الله مكاكيتين جلكبي وانا تي قلبك يا انا كسران كتبي نعمتنا ترجمت سقلي داللبي عربا كوناتي سيونا كيرا ددبي غرغار سكي ابددين يادتي كو كتبي سيكا دردي تنجل كبي نغرغاري يا رحماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. السلام عليكم يا بولادي هو فقينيا الحمد لله جنة ربي خالق كينيان محمد فدا ساكي سافدي ولينو كينيان روف كنه دين إسلاما نعمة جروف جرينيا أما ننو لافزي يا دول بركينيا من السيا ولينجينيا وربي نولا فيزيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. ثم الحمد لله يا ربي قلت فني قفت أبولا قريب كيوتنا كنه كان إسلام معمل سبب برانقمني كان الرب ما جتش قلبي الرول كاينه كان قصاب كان دامنا نونو جدوتين أرقمني كان قرى ولا جيني درارك ولين بيني إنك أول بيني سوالين بيني سربنا تيسون دساني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. نافكني تربيكو بولا نسمتو كان كنتا يادو دبدكو يافتو كركو بلوك يا كرايون نغافتو اوانا جدون كبو ربي سنا جالتو إلهين كوتك في جلسنا كايتو ربي سنا مررفتو آمين جدايو دكيسني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. له الحمد والشكر أمسنا فبايتو محبا جد أمتا درنو فجباتو بايدا كان كيسو تديني كان قبتو يادا كابودن دهي هندي باسين ابساتو هابشرو ما سنلوكتو هندا سيف بك ربيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. الحمد لله ربي درسنو كن ديني رحمة ما كان كيديني نملك سي دنيا ديني. منو ترجو ميماني كنك عندم نسناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. وكهو جين كينيا ذاتو في تنباتو إخلاصاني رحمة ما كان كيديني نملك سي دنيا ديني. مال اللي أنو تنجباتو ربي النور لا ففناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. يا ربنا سكرنا قمجو بي لماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. مؤمن ربي بجدي قلبي الرول كايتو جيرا كان جدبو وما جدي إبساتو وبولاتو كي جمع ربي دي بالجالتو أما اللي روينك يا في داك سنتاتو ربي سنيا مررفتو هند أهلي شهادتيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. صلي وسلم على محمد المصطفى وأهلي وأصحابه في الأمتوت خلفا إرادو برتي هندامو من توتانقفا جراكي دبرسي ترانون غيففا يا الله رحمنك هندا قوجفا
نوفس نصري نما دفان ما في فائفان ديني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني الرقاري أمتا قلب فهمين إسلاما جرى ربي ملك سيف صبري دا في استقامة خير جرى دبتي دلوني والإفلاما إمامي سمامو في سلا يوم القيامة جيلين عندي كتبه وليد برساديمة والقدس في مقام بداس رب الهزاني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني لنجسا قاري أرقن اندبين غنما تولي برسيسات رسولا فاميديني تقلف جرس ربي في نبي تاسفة جالله إيمان قلبي سنة وجيت أجيغله أبلما والكبندين افتان دقله جاروت أمانات يسوف قمتهم وليقله ربين كن في دبله جرسا بوجي همناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني نوفي سرجومي قود لا إله إلا الله فانا جرى نبوسي قفتان الحمد لله مفارفمي فارواكي موتي رب المولى لئن شكرتم جدا قلنا نوف دبلا نعمة ساتك فرام برنا مرة كفلا فارونك ربي ملا إني موتي دنيا ديني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني الحمد لله ربي درس النوك النديني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني من ترجو مهماني كنك نمني سناني رحمة ما كان كيديني نملك سي دنيا ديني فكه جين كن يداتو في دنباتو إخلاصاني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني مال اللي نوت جباتو ربي النور لا في فناني رحمة ما كان كيديني نملك سي دنيا ديني يا إلهي سكرنا قمتشو بيلماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني يا كان هير إسلام ما ربي ركابا فهمتي كنك يسي فارسي وندسي جالجفته نما أمري ربي في نبي هجين جمزي كبته كنتم خير أمة إن شومي ستاسفته أمانا دين إسلام كان سبيركايته ملكايت نمنما نافود حقتي بادته ربين كان كاسفلته سبيركايته ديني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني ملكاي نمنما نان دينين كن زاقلي كان جرين يسا أمري ربي تنبي قلي إن إسلام هجرات رب ما تساتو لي نمن إسلام هجرات إسلام نولي بولي ربوس قباتو سني خالق ولي قلي نمني ربي ولي قليني قوت ما في مراني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني نمني أكي قبتي يوم اللي الركيسة أبدي ربي ساقبا قلبي نسا درسة اتندي بيادا قيجتك يا كاليسة نماكي ببسي ربي مقام سافا كيسة إسا تفدفنا الدنيا فاخرة سملكيسة يا ربي كوني دقيسة نولافسي خدمة ديني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني إسلام ما نزادا كان إرقاسا وبني نوكني فرماتك بربرانقو فني akkataanu wallaalle akkan taane mudanne cubbuun tagoogame akeef jecha gubanne galata kee immoo dhugaaf baate hiladdaan hubanne waan diiniif jecha mudanne nu gargaaree tabaataani رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني رورون دينيف سنادا درلافتو تاسينكيني غوفوف غوفاني أكيتا كوما غادينتيني هيدا ديني بوكسوف كارورا لافتون كيني وان تاريخ ندوباتو أجايبا داكيني ديني ربي تيكتا ياني سيغل منجيني
nuti sanguma dandeenye tabbannaa khidmaa diini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii minu tarjoomi yaa rabbi irra bareeddu imaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nuuf taanaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii nuti faddu nu milladdu ija kee rahmataatiini rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii nu milkeessi duniyaa diini gammachuu biyya lamaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii yaa rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii rabbiin waa taasisu muuminaa kiiftumsuu nama waa hunda caala amri rabbi isaa dursu yaa qabaanurraa qabii jallataa kii guysu kan hojii taasifate muumina kee cunqursu qabaan kan saatu jabaadhu maaluu kan isaan dursu rabbiin nu keessaa goggoysu madda burqaa duwwiitiini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii nu dirmadhu yaa Allah nu sitti garagalle iimaanin keenya laaftoodha fadli keerraa kajeelle si abdanna yaa rahmaanaa jaa duniyaa akhiraalle yaa obboleewwan diinii kan dhiiraa dubartiillee abshir haqqiin akkuma durii sarras borillee ummataa keef walii galee ta'uu kajeella rabbiini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii diiniin sa'ul nu ta'uudha wanni guddaanaa jabnu isa harkaa argannaa beeynaa kajeelumaa kadhannu karaa samaleen qabnu waan biraa waan abdannu waa'ee tokkummaa islaamaa daawarratti ajabaannu akka harka wal qabanne khidmaa diinii dhaabbannu ergaa walitti dhaammannu kana yaa obbolaa diini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii yaa ummata keenya kan afaan kiyya dhageessan yaa obboleewwan islaamaa jiraattan biyya keessa dhaamsa tokkummaa islaamaa kana nu jajjabeessa yaa kan hireen jireenyaa sin baases biyya keessa yaa kan qawlee rabbichaa quraana isaa dhageessan barri bara wahdaati garii maaliif walleeysa islaamummaatu qulqulleessa jidduu keessan waasennaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii nana kee karakkinan argee dhaga'ee keessa dhibdee hawaasa keenya biyyoota adda addaa keessa waan fedhellee haa ta'u wanni baateef kaleessa garuu amantii tokkummaa qabde qalbii kee keessa قولي ربي برسولات والنواسا قمتسا أهوال أمة قري إسلام ما فلسا إن أنوران قودي والليسا ما لبدين سانا دمناني رحمة ما كيسناني نملكسي دنيا ديني سلا نمني بيا بهي توكوته جراچوني رحمة ما كيسناني نملكسي دنيا ديني ركو بلو والقافته إيافته قمتوماني رحمة ما كيسناني نملكسي دنيا ديني ولي قلي دلو تفكي توني رحمة ما كيسناني نملكسي دنيا ديني بريكون كان ولي في عنو ولين يانو قمتوماني رحمة ما كان كيديني نملكسي دنيا ديني يا ربنا سكرنا قمتشو بيا لماني رحمة ما كيسناني نملكسي دنيا ديني درتكم ما دوني قوة إسلام جبسي قلبي أمة قري ونردان فقسي جد أمة إسلام هدوين شريكسي ركوبة قسمات والكوكود والليس شيطان هنزيف جني قمدك والقيسي يا دسا والتمس غرين غرغر والبافناني رحمة ما كيسناني نملكسي دنيا ديني
Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne utuu qalbiin gallaalle dubbii keessattu banne fikiraa gooneetiin tallee silaa yaanne yaadanne eenyunuu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne makluuqni kun bakka ofii barbaadeetti hin argamne rabbiin waan uumin daganne mirgatti hin qabdu hin saanne rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii bakkatti dhalachuu fedhu filachuu mirgan qabu waan qoodee uumeef hime ilaahin eegmaa qabu litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu namni islaamummaa qabu qaba akka ta'uu qabu rakkoon siinii yoo walla buuse furmaata isaaf kenna diiniin rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii sababni wal qoqqootuu diinii fahamuu dhabne yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne inda Allahi atqaakum waan jaalaniin hubanne yoo diineef maslahaa yaanne addaan nu baase quraanni rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii biyya galleen olle dhayne maalummaa jenna rabbiini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii diinii tokkummaa qabanne faffacaane jiraannaani rahmatummaa kan kee diinii nu milkeessi duniyaa diinii wahdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii wargatee balleeffatee shayxaanni insi wal jaanni rahmatummaa kan kee diinii nu milkeessi duniyaa diinii yaa rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii hikma rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef daganne wal beeyne haa tokkoomnuuf islaamummaa nu kenne ummata tokko taane diinii miine miidhamne bor maal deebisuu teenya fuula rabbii dhaabbanne akka inni jedhe diifne akka biraa baafanne amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii rabbiin kulli waan uumeef dur qadarii murteesse kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise hundaaf kenne kokkoodee afaan fedhe asobsiise kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse gamaa gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse imaanii qofa tokkoomse walitti hidhe islaamummaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse ulamoonni rabbee door nama baay'ee barreesse galanni kan rabbiiti hange taate nu geesse sherrii jarri dur keesse ummata addaan fageesse dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii zabanni isaa dheerannaan dhaloon namaa walleeyse akeekasii ganamaa kaayyoo sii galmaan geesse gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu keesse dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse diini islaamaatiif yaaduu gareetti dukkaneesse kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii sababni dubbii kana deddeebinee dubbannuuf dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tuttoynu hanga keessaan amannee nu harka wal qabannu akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu rabbiin biraa mindaan namnu numti waliif rahmannaani
rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nu taanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nuti farduu nu milladhu ija kee rahmataatiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Meenu tarjuumi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Kenna keetii nu badhaasee nu obaasee lazzaatiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Qawli Rabbiif rasuula kanatu qabnu argaa. Nu gamtooma qabaannaan silaa waan namnu akka. Jarri dur walii galee ol fuudhamee sadarkaan akka irratti waltaanaan maaltu nasree nu dhorkaa. Nu sababaaf taabnaa hamriin hundi rabbi hirkaa. Yaa Rabbanaa arhamnaa minkaa nu gargaarii tabaataani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa jaarsaa dargaggeessaa barataa yaa ulamaa. Yaa dhiiraa yaa dubartii yaa xiqqaa guddaa namaa. Yaa kan Rabbiin taasise miseensa diin Islaamaa. Guufuun daawwaa takaalee tokkummaadhaan fuudhamaa. Rabbi jennee wal qabnaan insha'Allah furamaa. Haqqi diineetu guutamaa nurraa fuudhama ijaabne. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Allah fiixaan nu baase yaada muraada keenya. Nu dhiheessi waan silaa nutti taate fageenya. Millaa nabiyyi keetirra deemna nu mageenya. Tokkummaa ummata Islaamaa nutti taate jabeenya. Amri Rabbi dagannee faca'e yaanni keenya. Qaamaan waliin jiraannaa yaadaan adda adda teenya. Mi'a kamiin daawwan keenya fiixaan bahaa yaa ikhwaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Dhibdee keenya nu siin keenya minuutti arjoomi himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Qawli kan kee wal nu qabee nu agarsiis nasri diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Nu qajeelchee nuuf qajeelchee hamtuu nurratti hin dhiyeessini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Ni'imaa keetiin nu milkeessee kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Ilaahi asi kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessee duniyaa diinii. Ballama Rabbiin keenya nu seenee otoo qabnu akirratti tokkoomnaan abadan hin salphannu. Gosa kamuu ataanu afaan fedhe dubbannu. Diinii Islaamaa qabna nuti addaan hin qoodamnu. Waadaan nuuf argamuudha hajaan guddaan nu qabnu. Waan boreerraa gaafatamnu har'a wal yaadachiisuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Ergaan amantii Islaamaa kan ergamaarraa dhaalle akka naannoo fi gandaan gosaan nama madaalle. Amantii ilmaan namaa keessatti wal hin jaalle. Seera guutuudha kaa'e hin daganne maalillee. Hundaaf akkaddaan eegaa nama fayya waanallee. Utuu achi keessatti of laallee nurkaan babbatu karaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Keessootti na hubadhu yaada koo wallaaline. Ilaalcha fageeffadhu of jalaan ilaaline. Dhaloonni nurraa laale haala hamaan dhaaline. Ati Islaamaaf jiraatta jaahiliyyaan laaline. Mana borii jisite mana har'aan jaarini. Yaa akhiraa kee wallaaline har'uma of eeggachuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Bu'aan diiniin Islaamaa nutti arjoome keessa. Wa'tasimuu bihablillaahi jechuun dhageessa. Ragaan Qur'aana jaaluu hin jiru yaa obboleessa. Funyoo Rabbii qabachuun tokkoomsee nu jabeessa.
gosaaf gandaa wal qooduun diinirraa nu fageessa. Akhiraa keenya balleessaa nuti keessa duniyaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Imaaniin qalbii nu jiisee nu diriirsee daawaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Jara waan bora nagadatu abdatu kenna rahmaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Nu tokkoomse nu colloomse nu gammachees duniyaa diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Akka irratti nu ijaare nu gargaare khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa obboleewwan kiyyaa nuuf gahee wallaaluun yaada keenya bal'ifnee fageessine alaallu dhaloolli nurraa laalee akka waan khayrii dhaalu nuti islaamaaf jiraannaa jaahiliyyaan dabaallu qawlee rabbii dagannee gandaa wal hin madaallu. Kaayyoo uumamnee falaallu ifanuuf kaa'e Qur'aanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Taabbata du'aayin jajjabaannu namoo akka rakkinni keenya dhiyootti nu laalamu. Akka ummanni islaamaa dhibdee qabnu fahamu. Ummata waliif obsee tokkummaatti wal waamu. Dhibdeen keenya gamtoomaa akka wahdaan argamu. Yoos malee nurraan fuudhamu rakkoon harkaa qabnu kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Eega Rabbiin amantii diin islaamaa nu kenne jireenyi keenya daawaadha kan irraanfatamne. Nasiyaa kana duraan wal biratti deefanne. Akka gariin nu laalee diin islaamaan baqanne akka sababa taane daawaan keenyan gufanne namoo akka firraa eenyu yakka nurraan eegamne keessa beeyne yoo beeyne tola rabbiin kajeeluune. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Eenyuun qalbii isaatiin isaatiin kajeela garuutu nun kajeelin akkamiin nuuf kajeela. Isin irraan jijjiiruutu jedhu rabba laalaan utoo asin of hin jijjiirin jedha Qur'aana laala. Yoo jiruun keenya taate diin islaamaatiin faalla dhammaynee of yaadanne khayrii hojjechuu yaalla. Yoo kajeelan ol kajeelan ta'uu barraa barannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Dhagaa yaa ummataa nabiyyicha rahmata. Namu milkii barbaada nasrii diini jaallata garuu jalqabni dubbii of sirreessuu gaafata. Adada waa yakkinuun aduwwiin humna argata. Barakaatu godaanaa nasrii nurraa fagaata. Diini nurkaatti salphataa nu afeeggachuu baanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Rahmata kee dhuman qabne si kadhanne beenuu kenne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Ummata sitti jallate wajjin nun khasaarine. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Rabbanaa walaa tajcalnaa maala qawmil haalikiin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Inti kakeetiin nuti fadhu min ashraari dhaalimiin. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Yoo nu beekaa jallannee amreen nutti jallata. Bal'oon nutti dhiphata balaan nurra dhaabbata.
gufanni dawaa diinii daran nutti baay'ata kanaaf waa yakkataate of eegaa wal eeggata khayrii bira dhaabbata waan dur tare toobata waan dhorkamne eeggata waan namni isaa hojjeta of eeggatan ol eeggatan kenna rabbii kadhatanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii diinii isaa ol nuu qabe rabbiin nuuf dagaagsu amantiin diinii islaamaa kan himmatarraa faarsu amantiin namna manee lubbuu caalaa fittaansu kan rakkoo duniyaa akhiraa furee nama baraarsu kan khaaliqaan makluuqaa jidduu walitti araarsu diinii zulmii dhidhimsee adlii biyyaaf magarsu har'a borna ma milkeessu amri rabbii eegganaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii waan amantiin islaamaa warra hubateef ta'e jarri khayrii nagade biyya duniyaarraa ka'e qawmi risaala rabbii hilmaan namaatiin ga'e jarattiin badhaafame daawaarratti milkaa'e hamri rabbii bakkaan ga'ee dhiiraa dubartiin isaanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii zabana walqixxummaan awaajii rabbii bahee ummanni amanuun duraa bineensa walitti ta'e dhagaha bakka jarri amanee dhagee ga'ee dhaloota khayriin jaraa himamaarra ga'e gumee ummata sanaa rabbii wahiif nuun gahee ejiili rabbiin jaraaf ta'ee jarra amri isaatiin bullaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii gaafanni bahee ifoo fajriin diinii ganamaa barsiisan duniyaa diinii ergamaa gaariin nama الصلاة والسلام على نبي الرحمة كنين إرقان إساني قلبي سين دقمان إسان أمس قبابدو سيادة جيسو ديما ديني والكيت سنما قبرته بلساني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii ونندم في ربي قريتنا ملسي keessatti namnanti yeeffadhe irratti dubbise nama ni'maa rabbi isaaf kenninaan of guddise taayitaa bora shaaramuun miskiinatti roorrise as keessatti of alaalu waan siiraarraan dubbise qawmii rabbiin gargaare dhimmaa jaraa furdise jarakki rabbi mul'ise gargaarsa khaliqaatiin rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii qarni qadrii hilmaan namaa ifatte baase islaamni rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii injilii khayrii facaafate magarfate oomishnaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii qawlii rabbi simatanii fudhatanii tojjannaani rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii risaala addunyaan gahan bakkaan gahan amri diini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii naafu baddu seenaa miti waan nan dubbachuu bahee hanga gorsa nuuf taatu qofani muudhaa ga'e kunoo gabraa fi mootiin gaafa walqixxee ta'e zabana khaliifummaan dabaree nu marga'e gaaf tokko walgahiidhaaf waamamee dhaqoo ka'e xalayaa beetal maqdees irraa dhufee sagahee umar adeemuudhaaf ka'e gabricha isaati waleeni rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii gaalattiin deemu baasuu dide beeytal maalirraa jedhee qabeenya ummataa yoo simmiidhamte narra borrabbiin nagaafannaan jawaaba isaa dhabuurraa lama taane dabareen teenya gaala kiyyarra galaa guduunfatanii qophaa'an lameen jara innineef gabrichi isaa bahanii madiinarraa fageenya waan taateef karaan bulaa deeman nam lamaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii wayta umar biyyarraa miilachi fageeffate cirracha gammoojjii keessatti kopheensaa cite
ulee keessa baafatee gurmuutti rarraafatee dabaree daangaalarra gabricha isaa kaayyate miila duwwaa fuulduraa deema gaala harkifatee kana faatu har'a yaadate mootoowwan zabbanaa kuni rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii umman namaa diinii dhugaan guutee baadhatee amri rabbiif rasuula qalbii jaraa dhuunfate amira dawlaa meeqaatu waan akkanaa mudate ayyaana maalummaa diin islaamaa hubate kananiin biyya lafaa yoomeessatti mul'ate deemsa karaa fageeffate aduu gammoojjii sanaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii خادم ساتي ولين قال دبرن تاي وفنان النقافة سيفتي أتشقه بكا كوداتو كوهول كان إربامي والقه إربينو كالليلوني تكوكو تامير ربوئه إموتي بيامي قاتي أكستي مال جتني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii مؤمن ربي فوق به فوق به دقماني rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii خيرين جرى دبي فما دبت ما رقهوني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii انتكم أول هرير سني درير سني عدل ديني rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii ربي ترقي سميسي جرم ريسات بلاني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii يا ربنا سكرنا قم جوبي يا لماني رحمة ما كيساناني نملك السي دنيا ديني بيا فلسطين قهو في الترياجو كاي عمر دو فاجراجو وأمان دو دقه نموه جمان أرقوف نمكة مكة وامي والاتدام دو في فقينيا كاي واي ساتو يروسان دبتا مولكاي الدنيا كيسا والكاي بلجنس سابلناني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii غاف جرتي غو دبرين كجرا تران كان غبريچاتي نمني تاو بالرا جدين كادم تچسا متريانرا يا حمير المؤمنين تاون تواسرا اتركفت انت امنين ارغورا هوتو دغن سن كرابو جده غفناني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii جده عمر دبر كيتين تسغالرا اكان سوچون جده بكاته سنرا انساتس نمو مالين انجال سرا جده غالر كفته دم غرا فولدرا موتين بيهغتوف كن فغاته ولرا نما كانت واردرا جراته دبر دراني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii غاف دولة ميقات مرك إسلاماتاتو كان الرقوق دمي دانقا باسي والنياتو بيي غافس موتما عمر جل جراتو الرموتي ديك دمي وين اتفكاتو عند قد سناول ملياتي قد انتاتو هكاسينو والانتاتو وللافتو اقرتني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii عمر بن الخطاب كان شيطان صداتو بكني جروف كران الرب الرمباتو جلال ربي قداي سرا جراتو بيومرين ارغوداب وانو من فكاتو يروني بكو مني ايغو تجديهاتو سيلا سوال فكاتو إني كمو في النكوني rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii يوم مني قاجر سنا كان جد والغي عمر موتي بيوتا ميقا سببتا فوراني سمر سي كما كما نغي كان دولكما تماني كما دفوسي عمر جرد غي في النكون فالته
dubbiin hibaadi baata'ee amanuu furakkatanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Abbaa Ubeydaan fagootti argee dhaqee simate bira gahee ilaalee akkaataa isaa hubatee waan inni uffatee dhufe argee baay'ee rifate gallaaluu miilatuun waajjira kophee baafatee cittuu gurmuutti baata ulee dhaarra raafate gaala harkisee deema gabricha irra kaayyate hakkisaa kun tulfaate rifate Abbaa Ubeydaani rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. akkuma ta'uu dhabee of keessa naanneffate jedhee yoo markanaan biyya dura dhaabbate ummanni maal nun jedha jechuutu garaa nyaate. Abbaa Ubeydaan dubbii gade qabee gaafate yaa khaliifaa islaamaa maaluma si mudate biyyee si laaluuf waamee si eega wal guurrate maal akkamiin kanaan kaatee dhufte jedhee gaafannaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafiinsaa kun umariin ajaa'ibatti taate namni na gaafate kun toose ta'uu baate silaa jidduu keenyatti wanni taate ati jaalallee rabbiif nabii sababa taateef amiinu haadhiil ummaa ta'uudhaan na jaabaate. Hutuu nama biraa taate silaa naftuudha dubbiini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. jedhee dubbate Umar nutummata xiqqaate gadaa jaahiliyyaatiin jaarraa dheeraa salphate ummata duubatti fi addunyaan kun tuffate rabbiin isaa islaamaatiin gubbaarra nu baafate izzaa yoom uffannaadhaaf tolfannaatti rarraate dubbii jajjabduu dubbate gaafiinsaa sun arsinaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Umar akkuma sanaan ummata bira ga'ee dubbii waamameef dhaqee hojii isaa bakkaan gahe maftaha Beeytal Maqdis dhufee harka isaa ga'ee kanaaf waamamee deeme jedhan Madiinaa ka'ee ana sittan gabaabsaa seenaa dheeraa waan ta'eef gorsa qabaafan keessaa dubbadhee siniin ga'ee yoo rabbiin koo qalbii waa haajomtu biraan na gahe waan diiniin kun namaaf ta'ee wal yaadacheeffannaafanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. xumurarra ergaan koo yaabbolaa koo dhageessaa waan ergaa diinii islaamaa dubbataa turre keessa ergaa wal biratti dhiyeeffataa dhufne kaleessa nasihaa waan rabbiin nu laaffise himne keessa waan khayrinuu qabaannaan itti fufuuf ba'eessa yaada qabdan nu dhaama hamlees nu jajjabeessa maal jettume yaanni keessan nasihaa maal naaf dhaamtanii rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. alhamdulillahi rabbi dureessin nu kenne diini rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. meenu tarjoomi himaanii kenna kennumne sanaani rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. akka hojiin keenya taatuuf itaan baatu ikhlaasaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. maalillee nutti hin jabaatu rabbi nurraa laaffifnaani rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nuuf taanaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. nuti fardu nu milladhu ija kee rahmataatiini rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. meenu tarjoomi yaa rabbi irra bareeddu himaani rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. kenna keetiin nu badhaase nu obaase lazaadiini rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. yaa rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani
رحمة ما كيسناني عين من كاسي دنيا ديني دين إسلام أرغن وانجالا فضل رب الأعلى دين إسلام أرغن وانجالا فضل رب الأعلى باسمك الكريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله رب العرش العظيم يا الله نبو فردو صراطك المستقيم داندي سكجلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى صلوات الله يا الله وسلام الله يا الله وبارك عليه يا الله محمد خير خلق الله صاحب الرسالة الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى الصلاة والسلام يا الله على خير الأنام يا الله نبيك الأكرم يا الله آل وأصحاب والتابع الأمم نساء ورجالا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى السلام عليكم يا الله ورحمته منه يا الله بارك لنا وعليكم يا الله جعل الله بيننا وبينكم أخوة في الله الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى قفتك دينكمني يا الله واتنا كيفمني يا الله اتنفكيفمنس يا الله نست شاركما قنفني ونعوذ بالله الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى نؤجي شركيرا يا الله تكو قدوسيرا يا الله نهاركا كجيرا يا الله نو كنتي انفوداتي نور راسي ولا بوم فلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى ربي تكندسون يا الله نفسي وفي بلسو يا الله ياكي هم سجسو يا الله بدين قدان كربين جبسو صدرك أولا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى فضلك أرغني يا الله سيكو فتامني يا الله رسولك هردفني يا الله كرانساني أسيفا جندمني حقيتك جلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى نبي المختار يا الله كم نرقم غاري يا الله الرابوري بخيري يا الله من لساني ديمونو غرغاري أكنتاني فالا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى ثم الصلاة الله يا الله والسلام على يا الله نبي المرسلة يا الله محمد أفضل خلق الله صاحب الرسالة الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى كن رب العلا يا الله بداني وانجالا يا الله بريدا قجيلا يا الله نمني الردي مدنغا سادالا ربي ساكجيلان الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى تولي قفت الرحمن يا الله قرا دين إسلاما يا الله نفكني والنعمة يا الله دنيا آخرة نباسي سلاما أدب موجلا الإسلام أرغني وانجالا فضل رب الأعلى ربي دينوكني يا الله كدام الأرغني يا الله طلب دافمني يا
يا الله جراكنا بين فيادم مالتنو ملا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا ديني جوالو يا الله قلبي نما فيالو يا الله نما عقلي لالو يا الله نترجم قفتانا كلالو نوكن وانجالا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا اللهم هدينا يا الله اغفر ذنوبنا يا الله واستر عيوبنا يا الله أصلح لنا دينا ودنيانا يا ربي يا الله إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا نهرك كجرة يا الله رحمتك ترى يا الله إيماني قرر يا الله يا ربنا نكاي قلبي يسمع لك جلا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا يا إلهي قرر يا الله نبوس يا رارا يا الله وياك نمارا يا الله نتيفدو الرابر خسارة وان بين ولالا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا يا الله يا باري يا الله تكم النجاري يا الله اتنو غرغاري يا الله ايو قمتو من تلتي هوجي خيرينو تلتي يا مولا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا بيت ركو كينيا يا الله وحدة دبو كينيا يا الله ففجاني تينيا يا الله إيسان تركب فتدعوان كينيا نو بني بلبلا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا رحمتك يتيني يا الله وبولي وانديني يا الله ديرادو برتيني يا الله نوكايما حبا جدو ساني عبادة يستولا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا حكيتي والوامو يا الله كان خيري والسامو يا الله تلتو والإفرامو يا الله جدو متات كانوا فرقامو محبا جللا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا يونو ربي بجنة يا الله وليف دبر فنه يا الله وحدة ما قرفنه يا الله أرقنا واندمني نبراك جلان إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا سكادنا ربي يا الله نكل سي قلبي يا الله همتون الرا دربي يا الله نفسي يا في لسان الراكبي يسمع لك جلا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا قلبي نوها طهرو يا الله والرقم تنوارو يا الله قداديني جارو يا الله نوك جيلجي ربي نوها غرغارو كني كان ساجالا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا أرغن فضلك يا الله إرغان بهينك يا الله نونغان أمريك يا الله أكا هولنو إتاو قولينك هولنو باسي جلا إن إسلام أركني وانجالا بدلي وبلادا ربي يا رحماني يا الله رحمتك تيني يا الله قل أنتم ما ديني يا الله نبتا سيسي هرجو مكتيني الإسلام أعلى إن إسلام أركني وانجالا
وانجالا فضلي وبرادا بيتركو كينيا يا الله إبديك سو كينيا يا الله نسبيران كينيا يا الله نصر ديني سكرتا تينيا يومو سكجلا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا يا ملك الناس يا الله همتون الراكاسي يا الله إفتول باسي يا الله ستبك اندهكاتاسي شر قباب جلا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا قباك سو كينيا يا الله بيت ربي كينيا يا الله وكام امنيتينيا يا الله هندبنو لغما فان كينيا كبهنو جنجلا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا نفكني فرماتا يا الله قرآن قماتا يا الله سيرة بلماتا يا الله يونو قمتان تلفني أكاتا نملك سملا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا إنك أبدنا يا الله يوم ستيانا يا الله أتينو بدر منان يا الله فاف قمتان أولاك دابانا يا ربي يا الله إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا يا ربي يا بيتي يا الله كيسون كراكوتي يا الله وحب لاكوتي يا الله إني كيتي ججامي دمتيتي يا قرت مولا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا داعي فلاموني يا الله بيمانا ديني يا الله بركايناني يا الله أماناي إيقو يكتاناني مقاسا وانجلان إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا ربي قلبي ساني يا الله قوتي بصبري داني يا الله ديسيب زنبي ساني يا الله نورا جبسي أدوة ديني مرتين كيتو جالا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا نو أفاني إنكمنو يا الله كنوتو ميدمنو يا الله إنيو توليانو يا الله تمالنا متمانو إنكمنو يا إله الأعلى إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا ربي ستان إيا يا الله أبولي وانكيا يا الله كم فجاتي بيا يا الله قرين تكا لمنا ننسيتي يا نفر يا الله إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا يا ربي أمانا يا الله مظلوما كيكانا يا الله تمالين يتانا يا الله كران نركا بدي سامبانا نو بني بلبلا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا سنكرد منظوما يا الله دعائي مظلوما يا الله قدام صادقما يا الله يا بلاكو ربي تغنغوما كداني يا تولا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا دعائي جبيزا يا الله الكنغو يا كيزا يا الله درن يا بوليزا يا الله ربي نوها باسورو كيسا جدا ولي غلان إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا شر دين إسلاما يا الله كان قمنا قاما يا الله إتاسس داباما يا الله نكاسي نكني كراما ججبسي نجلا إن إسلام أرغني وانجالا فضلي وبرادا دين إسلام أرغني وانجالا فضل رب العلا
دين إسلام هرقن وانجا لا فضل رب العلا